Hassan President in America Donald Trump tibbened arom sa Ethiopia lal Sudan taisen mar Ethiopia Egypt fi Sudan imma hidi charata san ratti ibato kon kabu jedame Nan Oromiyaatti homana wanisa gamoj le fektara kuma dibashani ol ratti mi dage sud afture gutumangu tutti twatamuni mame Kadimum tun fil no America kutale fil nichan murteso tan ratit yefatani rujedame Akam jurtu kabajam to tada wato te Kenya TV Afaan Oromoo tiyo du saati kana qabanne de anne ra olana ya de saati no wajin turasin injenna Duratan President Zema Professor Branu Nega lemilen Ethiopia garagaru malalcha siyasa qabatanis dimmota gurguddo akka biyatti jiran kesumayu hidarum sarati walon abachu qabu jedame Dura Dr. Branu Nega hidarum sa guddecha Ethiopia ratti yada dogogora President in America Donald Trump dubbatan alchisudan yada kenaniru Abdul Nasir Jamal But they built a dam which stops water from flowing into the Nile. And you can't blame Egypt for being a little bit upset. Tibba kana hasawa madalawa hintanefi irrahin egamni President in America Donald Trump. Hida harum sa guddicha ilalchi suntasi san irrati hundaun. Yadun ni garagara guccha kana balale fatan daga hamajiru. ETV walin turti kantasi san durata amparti izema Professor Branu Nega. Hasan President cha ummatafi motumma America kan himmadale. Itti gaafatamummaa irraa kan maqee fi ilaalcha keessa kan hin galleedha jedhan ummataa fi mootummaa Ameerikaa addaan baasanii ilaaluun barbaachisaadha kan jedhan Profeesar Biraanuun haa ta'u garuu haasaan pirezidaantichaa dhageettii fi beekamtii Ameerikaan addunyaa irratti qabdu rakkoo keessa kan galcheedha jechuun ibsan. Yaahonu pirezidaant Ameerikaanin batalayyi Ameerikaanin. Pirezidaantiin Ameerikaa ammaa keessattuu Ameerikaan dhageettii sadarkaa addunyaa irratti qabdu rakkoo guddaa keessa kan galcheedha. Adeemsi kun ammoo beekamtii Ameerikaa rakkoo keessa galcheera. Uummata Ameerikaas akka uummataatti rakkoo hamaa keessa galcheera. Uummata yeroo dheeraaf waliin jiraates nama rakkoo keessoof saaxiledha. Haala kana hunda yeroo laallu qajeelfama kana irraa kaaneeti. Sosochii pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp taasisu hedduun isaanii qaanfachiisaa burjaajessaa fi qajeelfama ittiin bulmaata biyyatti kan gadi dhiiseedha jedhan Profeesar Biraanuun haasaan pirezidaantichaa hariiroo qajeelfama dipiloomaasii biyyoota lamaanii ala ta'us dhiibbaan inni qabaatus yoo jiraate deeggarsa mallaqaa Ameerikaan Itiyoophiyaaf taasiftu addaan kutuudha jedhan. Faayidaaf jedhanii garuu lammiileen Itiyoophiyaa seenaa keessatti birmadummaa biyyaa dabarsanii kan hin kennine ta'uu dubbatan Profeesar Biraanuun. Itiyoophiyaa misaxoon irdaataa qannishaalloo bulu yaawarraw liqannis ይችላል መጠነኛ የሆነ በኢኮኖሚያችን ላይ ተጽዕኖ ሊያመጣ ይችላል ግን ዲግርሳ ኢትዮጵያ አፍታሱ ህርሴ ራጅል እዱበት ኤ ህርሱ ደንዳ ዲነግዴ ረቲ ይባጥቆ ፊዱ ደንዳ ካናፍ ለሚለን ኢትዮጵያ ሴና ከሰቲ ብርመዱማ ቢየ ኢሳኒ ፋይዳፍ ጉርጉረተኒ ህምበከን አመስ ህንጉርኩረን ዱጉመቲ ኩኒ ኢኑማዩ ተኩማ ቢያኒ ጭምሳ ዳበለታናሞ Profeesar Biraanu Nega dhimmoota haqa qabeessaa fi madaalawaa hin taane birmadummaa biyyaatti bu'uun sarbu kamiyyuu lammiileen Itiyoophiyaa faayidaa biyyoolessaa irratti waloon dhaabbachuun mormuu qabus jedhan. Inda agar yagaraa yarajjim gizee xiqmaachinan. Maastabbaqin minchiloo aandisin hon. Akka biyyaatti faayidaa waliinii yeroo dheeraaf eegsisuu kan dandeenyu tokko yoo taane qofaadha. Walumaa galatti tokkummaa biyya keenyaa fi misoomaa biyyaa fiduuf carraaqqii waliin taasifnu keessatti garagarummaan siyaasaa akkuma jirutti ta'e adeemsa garagarummaa kanneen hiikuu dandeenyu irratti mari'achuun akkamitti rakkoo keenya hiikuu dandeenyaa jecha deemuudha. Yeroo ammaa yeroo addunyaan kun jijjiramaa deemtutti dhimma xiqqaa fi guddaaf biyya rakkoo keessa galchaa deemuu hin qabnu. Lammiileen Itiyoophiyaa Ameerikaa jiraatan filannoo biyyattii guyyoonni muraasni hafe irratti si'oominaan hirmaachuun faayidaa Itiyoophiyaa bira akka dhaabbatan Profeesar Biraanuu waamicha dabarsaniiru. Jiraatun godina Gujii lixaa haasawaa nama dhuunfaatiin osoo hin burjaaja'in tokkummaadhaan ijaarsa hidha haaromsaa irratti hirmaachuutti fufuu qabnaa jedhan. Haasaan pirezidaant Ameerikaa Doonaald Tiraamp hidha haaromsa Itiyoophiyaa ilaalchisuudhaan taasisan hariiroo biyyoota lameenii seenaa qabeessaa fi waggoota hedduu lakkoofsetti lamaama keessaa kan galche mitis jedhaniiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Gujii lixaa Hawwii Taaffasa. Carraa filanneeti miti kan Itoophiyaa taane dhaloota. Kanaaf biyyi teenya Itoophiyaa seenaan akka himutti
seenaan nulleen akka aduu bifnelletti abbootii irraa akka dhageenyetti yeroon diinaa jilbiiffattee olola adda addaatiin haala yerootiin raafamtee biyyi tun itti jibde seenaa keessatti galmaa hin beeku. Inni qaraa kan beekamu malee even Tiraamp kan beeku malee isa kana. Yaadi kiyya kun naa ta'a jedhee yaaduu qabata ture. Iyyaanne ana too yaadamin odoo itti yaadamin jecha burjaajessaaf jedhame malee jecha bifa kanaan jedhame miti. Tokkummaa ollaa kennaa waliin inni nu waliin naqee nu addaan baasee nu walaasisee jidduu seenu balleessuuf ta'a. Kanaafuu nuti namoota ollaa kenna jedhamu abbaa fedhaa ta'u jibsaa ta'u sodaanaa ta'utti tokkummaadhaan waa'een nurra baasanuu Afrikaayi waan ta'eef nu addaan diigisan jechuun waan godhuuf nu tokkummaadhaan walii galee mootummaa jiru walii galeeti nuti lafti mara isa dhoggate summaa isaan waan hin galchineef nuti nama san walii galee waliin jiraanne lafa teenya irratti akka inni godhatan nuti hin fudhannu. Hojiin tokko jalqabameeruun dhiisi jedhuu dhiisiiti jalqabaan durattuu dhiisuu akka nuti hin dandeenye jala mureera uummatni Itoophiyaa. Kenna waan ta'eef mirga kennas waan ta'eef hidhaa bisaan abbaa guddichi kun jireenna jiruu teennaa fi jireenna hawaasa Itoophiyaatii fi Afrikaaf bu'aa guddaa qaba waan ta'eef biyyoonni sadiin yeroo ammaa kana waliin akkuma marii eegalan kanaan marii fi walumaan mari'atanii bu'aa faayidaa jiru waliin irratti walii galaa waan jiranu bifuma kanaan xumuramuu qaba malee. Wanti har'a Tiraamp dubbatee fi garagaltee ammaattu hin jirtu. Seenaa keessatti akkaan quba qabutti biyyi Itoophiyaatii fi biyyi Ameerikaa hariiroo dippiloomaasii gaarii waggaa 1117 ol qaban. Inni kana mooressuuf ta'a. Inni kana balleessuuf ta'a. Garuu hin badu. Maaliif hariiroon biyyoota kana lamaanii. Hoggansi tokko irratti hundaa'ee hin jiru. Kantiibaa Tantuun Bulchiisa Magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee mana barnootaa qophaa'inaa Dagimaawwitii Minilikitti argamuudhaan barattoota kutaa 8ffaa fi 12ffaa qormaata fudhatan barnoota isaanii sababa COVID-19 addaan kutanii turan eegalchiisaniiru. Aadde Adaanech weerara vaayirasii koronaa ammas yaaddessaa waan ta'eef of eeggannoo cimaan taasifamuu akka qabu hubachiisan. Ministeerri barnootaa Dr. Injiinar Geetahuun Makuriyaa ba'aa hojii barsiisota mudatu hir'isuudhaaf barsiisonni soorama irra jiranii fi tola ooltummaan sosochii kanatti makaman barattoota qormaataaf qophaa'aa jiran akka barsiisan waamicha dabarsaniiru. Ofii isaaniitis guyyoota 45 dhufaniif gosa barnoota fiiziksii barsiisuun ga'ee isaanii kan baatan ta'us eeraniiru. Abaaboo Maammoo dabalataa qindeessite. Mana barumsaa qophaa'inaa Dagimaawwitii Minilikitti barattuu kutaa 12ffaa kan taate. Birahaan Dajanee sababa weerara vaayirasii koronaan mana barumsaa fi hiriyoota ishee irraa fagaachuun ulfaata akka ta'e dubbatti. Yezaan gizeelee bizuun bitaastooshachuu nagarsaalu bifti adeemsachuu nagarsu taastoo. Yeroo sanatti waa yeroo darbe raawwatte yaadattu dhiphina keessa si galcha si dhiphisa yoom deebi'a laata jettee yaadda. Haa ta'u malee guyyaa har'aa kantiibaatti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee magaalichatti barnoonni kutaa 8 fi kutaa 12ffaa guyyaa 45 yeroon barnootaa duraan darbee bakka buusuu eegaluusaa mana barumsaa qophaa'inaa Dagimaawwitii Minilikitti argamuun ifatti jalqabsiisaniiru. Sababa vaayirasii koronaa ji'oota 8 darbanii barnoota fuulleen kennamu addaan citee ture eegalsiisuu fi qophiileen adda addaa taasifamaa turuu kan himan kantiibaatti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee qaamni kamiyyuu of eeggannoo vaayirasichaaf barbaachisu taasisuu qabaa jedhaniiru. ይህንን የትምህርት ወቅት ለማስጀመር የተለያዩ ጥረቶች ስናደርግ ቆይተናል። በርኖተ የሮማ አይገልሲ ሶፊ ቆጵሌ ገራገራ ታስሳቱሪር ኮሮናን በየኬኛ ኬሳ በሄረጀቹሚቲ ሃተው መሌ ሃለ ከሚን ኦፌግኑ ታስስና ይሰጀዱፍ ሙጠኖ ስሪት አርገኔር ሆጂሌ ኬኛ ኦሶ አዳን ሂንኩቲን ኦፌግኑ ኬኛ ጭምሳ ኦጂሌ ኬኛ ሆጀቹ አከደንዴኙ ጉርሳ አርገኒን በርኖተ ሐረ አይገልቺስኔር Saganticha irratti kan argaman ministeerri barnootaa Dr. Injiinar Geetahuun Makuriyaa sosochii anis nan barsiisa jedhuun mana barumsichaatti barattoota kan barsiisa yoo ta'u yeroo kanatti dadhabbii barsiisotaa hir'isuuf barsiisonni sooromarra jiran deeggarsa akka taasisanii fi waamichi dhiyaateera. በዚህ አስቸጋሪ ወቅት መምህራኖቻችን ላይ ሊኖር የሚችለውን ጫና ለመካፈል ለመቀነስ ለመጋራት የሮ ረክሳ ከነቲ dadhabbii barsiisota keenya irra jiru hir'isuuf warree yeroo beekumsa fayyaa qabdan hundi keessan har'a irraa eegaltanii yoo xiqqaate ji'a tokkoof barattoota keenya barsiisuun
gaumsa akka horataniif tattaaffii taasisaa jirruun barsiisonni warreen sooroma baatanii jirtan warreen yeroo qabdan mana barumsa sadarkaa lammaffaa fi tokkoffaa naannawa keessanitti argamutti galmaa'uun akka deeggarsa keessan taasiftan waamicha koon dhiyeessa. Ani har'a irraa eegalee mana barumsa kanatti barattoota kutaa 12ffaa barnoota fiiziksii nan barsiisa. Makkafatu bexaam dasi ilaal. Bikinaatu kafatana bifit qadame buluu makkafatu leenyaa advantage alloonna. Qormaata dura barnoonni eegalamuun isaa baay'ee gaariidha. Akka nuun qormaataaf qophii taasisnu nu gargaara. Sagantaan Seeftineet magaalaa haala jireenya jiraattotaa fooyyessuurra darbee iddoowwan mijataa hin taanes jijjiira akka jiru fayyadamtoonni himaniiru. Walumaa galatti namoota namoota saganticha irraa fayyadaman keessa 160,060 gara jireenya fooyya'aa waaraatti ce'uun isaanis himameera. Taaddasee Tarrafamoo dabalataa kattaanuti qindeesse. Sagantaa Seeftineetii magaalaatiin jiraattonni magaalaa harka qalleeyyii ta'an 600,000 hanga ammaatti fayyadamaa jiru. Magaalota 11 keessatti ammoo jiraattonni 400,000 fi 88,000 ol fayyadamaa jiru. Hojii misoomaa naannoo irratti bobba'anii kan jiran Adde Atsada Tashoome sagantaa kanarraa faayidaa akka argatan kan dubbatan. Jimoyaa beetustu nama sirriin buzum kasawaatti ganaan. Ihe Seeftineetii kun buzum habaraawwan nuuraaf. Duraan hojii mana keessaan hojjedha. Namoota waliin wal hin argu. Sagantaan Seeftineetii kun garuu jireenya hawaasummaa keenya nuuf qajeelcheera. Baay'ee gaariidha. Qusannoo qabna. Miindaa sagantaa Seeftineetii kanarraa qusatee fi deeggarsa dabalataa argateen hojii suphaa moobaayilaa akka eegalee kan dubbate immoo dargaggoo Yittaayyaal Makonnin. Seeftineet kan magbatii beefitiin saraabbata nabbara. Kun yabalata damu Seeftineeti osoo hin galin dura nan hojjedhan ture. Garuu Seeftineeti ergan seene walakkaa isaa hojjechaa guyyaa walakkaa ammoo moobaayilan suphaa. Bara 2009 magaalaa Finfinneetti Seeftineetiin yeroo eegalamu hanga ammaatti jiraattonni 100,000 fi 29,000 ol hojii misoomaa fi eegumsa naannootti bobba'anii akka jiran daayirektarri fooyya'insa jireenyaa fi ejensii wabii nyaataa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Sabahaddiin Sultaan kan himan. Damee hundaan hirmaataa jiru. Gama manufaakcharingiitiin, ijaarsaatiin, daldalaatiin, tajaajilaa fi qacarrii hojiitiin hojjetaa jiru. Kanas waajjira hawaasummaa fi carraa hojii uumuu waliin taanee iddoo kenninee maallaqas liqeessinee jajjabeessaa jirra. Karaa idileetiinis al idileetiinis. Namoota Seeftineetii kana keessatti hammataman keessaa akka biyyaatti namoonni 100,000 fi 59,000 fi 600 gara jireenya fooyyaatti kan ce'an ta'uu ejensii carraa hojii uumuu fi wabii nyaata magaalotaatti qindeessaan sagantaa Seeftineetii baankii addunyaa obbo Dabbaba Baaruud kan himan. Akkaabaamiin lawuxaan haun indeenna deessee xoosan taraaraa maayetti ichaalaan. Naannoon jijjiirameera. Gaara xoosaa akka fakkeenyatti ilaaluu ni dandeenya. Gaarreen Hararii fi Dirreedawaa ilaaluun ni danda'ama. Somaalee, Hawaasaa, Adaamaa fi Finfinnee yoo ilaalle jijjiiramni dhufeera. Kunuunsa naannootiin iddoo magaalotaatti kosii gatan qulqulleessuudhaan misoomsuudhaan namoonni itti bashannanuu eegalaniiru. Akka obbo Dabbaban jedhanitti sagantaa kanarraati fayyadamoo kan ta'an 160,000 kan ta'an dubartoota. Fayyadamtoota Seeftineetii keessaa 400,000 fi 88,000 ol misooma naannootti kan bomba'an ta'us ibsaniiru. Naannoo Oromiyaatti homaa waan isaa gammoojjii lafa hektaara 1,500 fi 1,100 caalu irratti miidhaa geechisuudhaaf ture. Guutummaan guututti to'achuu isaa biiroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksiseera. Homaa waan isaa kanas to'achuun kan danda'ame maloota aadaa fi teeknooloojii ammayyaatti gargaaramuun ta'u hoogganaan biirichaa obbo Dhaabaa Dabalee miidiyaatti ibsa kennaniiru. Ittisuudhaafis tarkaanfii ciccimaa fudhatamaa ture. Isaan boodas egaa biyya Itoophiyaa keessaanis gammoojjii keessatti ittisuudhaaf tarkaanfii ciccimaa mootummaan fudhachaa ture. Haa ta'u malee bara kana yeroo kam caalayyuu swarmiin yookaan immoo oomaan galii kun baay'ee guddaadha jechuudha. Baay'ee guddaadha waan ta'eef humnaa oliidha. Haa ta'u malee xiyyeeffannoo mootummaan kenneen sosochii godhameen to'achuudhaaf yaaliin godhameera. Akkasumas naannoo keenya erga seenee naannoo keenya godina afur godina Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Shawaa Bahaa fi Arsii irratti aanota 40 irratti akkasumas gandoota 624 irratti kan mul'atedha. Inni kunis lafa hektaara irratti mul'ate yoo ilaallu gara hektaara 1,500 fi 1,100 kan ta'udha. Egaa achi keessaa to'annoon adda addaa gaggeeffameera. Hektaara irra jennu kun
iddoni qubate jechuu dha ummati sosochii manni godhuun baay'ee isaa mukarra akka qubatu akkasumas lafa duwwaa akka qubatu ummanni sosochii akkasii aaraanis sagaleedhaanis akka godhu waan ta'eef iddoonni qubate kan amma jechaa jirru as keessaa lafti midhaanii jennee kan qaban gara lafa heektaara 2,288 kan ta'u midhaan irra kan qubatedha. Kanaafi akka waliigalaatti waggaa ilaallu naannoon keenya yeroo ammaa kanatti baay'ee karaa amansiisaa ta'een homaan waan isaa to'annoo jala oolcheeraa jechuudha. Homaan kunis godinaalee Oromiyaa 4 keessatti kan mul'ate yoo ta'u qindoomina hoggansaa fi ogeessotaatiin miidhaa cimaa osoo hin qaqqabsiisin to'atamuun danda'amudha. Obbo Dhaabaan kan isaan ibsan. To'annaa nama goone kun to'annaa jala ooshinii waggaa jennu amma guyyaa har'aatti booda deebi'een galu jechuu miti. Homaan hawaannisaa kun karaa adda addaatiin amma odeeffannoo qabnuun inni kun marsaa jalqabaati. Marsaa lammaffaanis biyya seenee marsaa lammaffaas baay'ee isaa rukutuudhaaf yaaliin godhameera. Ammas deebi'ee marsaa sadaffaatiis hin galaa. Haala gara qilleensa wajjin kan deemudha. Tilmaama mammaatti jiruun qilleensi ji'oottan itti aanan gara baharra gara keenyatti gara lixaatti bubbisa waan ta'eef qilleensa kana wajjin gara dhufuu danda'a kan jedhu tilmaamni ogummaa hin jira jechuudha. Kanaaf tilmaama kanaan waggaa ilaallu jiinni dhuftus jiinni taanus gara kanatti as dhufuunsaa carraa guddaa qaba. Kana waan ta'eef of eeggannoo guddaa barbaachisa. Muuxannoo arganne kanarratti hundaa'uudhaan akkamitti ittisuu dandeenya kan jedhu irratti akka naannoo keenyaatti humni keenya ijaarame dhimma kana ofirratti eegu ofirraa ittisuun hojii keenya guddaaf hojii keenya olaanaa karaa tokko oomisha keenya cimsaa karaa biraatiin immoo humna kana ofirraa deebisuu danda'u ijaarranee deemuu barbaachisaadha. Hundaa ol immoo karaa bahaatiin fakkeenyaaf karaa naannoo Somaalee karaa naannoo Affaar akkasumas daangaawwan naannoo keenya naannoo Amaaraa wajjin wal daangeessu karaa bahaatiin gala waan ta'eef homaa waan isaa kana uummata keenyarraa akka biyyaattis biyya keenyarraa ittisuudhaaf ammallee qophii gahaa goone deeggarsa adda addaa kennuu ofiis danda'uuf deeggarsa kennuufis sochii adda addaa qophii sadarkaa adda addaa irra jirra. Akka riipoortarri keenya Tewodiroos Tolaa gabaasetti homaa waan isaa marsaa lammaffaa fi sadaffaa haala qilleensaa mijataa eeggatee dhufuu danda'u ittisuudhaafis akka hojjetamus ibsameera. Qaamolee to'annoo fi ittisa hawaasaa gammoojjii kana keessatti qooda isaanii baatanis obbo Dhaabaa Dabalee galateeffataniiru. Ogeessota kana hooggantoonni keenyas kutannoodhaan as keessatti gibraayilii uumuudhaan karaa hundaan baharratti giddu galeessa irratti komaandi poostii ijaaranii keessatti bobba'aa kan turan galatooffachuun barbaada. Hundaa ol eenyuma caalaa hawaasa kana fuuldura kan dhaabbate uummata keenya jechuudha. Uummanni keenya qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaan keenya fuuldura dhaabbatee ittisaa ture waan ta'eef qonnaan bulaaf horsiisee bulaa keenya hunda caalaa baay'ee galatooffachuu barbaada. Akkasumas ogummaadhaan warra xiyyaara kana sochoosaa turan hoogganaa kan turan kan nu birmatan dirooniidhaan ogeessota naannoottis akka biyyaattis jiran hunda isaanii galata guddaa galchuufiin barbaada. Haasan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp tibbanaa dhimma haaromsa Itoophiyaa ilaalchisuudhaan taasisan marii Itoophiyaa, Ijiptii fi Sudaan dhimma hidhichaa irratti taasisan irratti dhiibbaa tokko illee akka hin uumne ministeerri dhimma alaa beeksiseera. Oduumaan ministeericha ambaasaaddar Diinaa Muftii dhimma kanaa wal qabsiisuudhaan TV wajjiniin turtii taasisaniiru. Aliyyi Daddafo. Dhiyeenya kana pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hidha haaromsaa Itoophiyaa guddicha ilaalchisuudhaan marii pirezidaantii Suudaan wajjin bilbilaan taasisaniin masrii hidha haaromsaa kana jigsuu akka dandeettuudha kan himan. Dhimma kanarratti ETV'n Afaan Oromoo dubbi hima ministeera haajaa alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii wajjin turtii taasisee jira. Dubbiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp jedhan kun sirrii akka hin taanee fi kabaja Ameerikaas kan gadi buusuudha jedhan ambaasaaddar Diinaa Muftiin. Kuni sadarkaa Ameerikaati gadi leevilii Ameerikaan qabduuf gadi fedhii Ameerikaatiif waan dhaabbatee miti. Fedhii Ameerikaas wanta miidhuu jechuu kooti. Jechuun wanti isaan haasan Ameerikaadhaan waliin fakkaatu.
Ethiopia of American Walitid Fenya Wagotan Era Akakabdu Himuran, Hariro Kanerati, Ethiopian Ammas, Hariro America Wajin Kabdu, Chimsite Kanitfuf to Tau Himuran, Kunis Fida Ethiopia Exisa Demuran Akataura Kandu Button. Uman Americas, Hoganons Americas, were Congressives and were Senatoronis, Bekanisanis, Hundu, Wantakanabarale Fachukava, the Jerujer. Kanamoto Kotokonisani, Yelkavanijiru. Hala kuni fedikennan ala jechu jalqabaniru kana ittifo vanjenne abdigon guyaboru biyoni Ethiopia Sudani fi Masrin mari dimahid harom sa kanarratti kan tasan yotau jechi Donald Trump jedan mari kanarratis ibba kamu kanin umne tau ambassador dinan muftin himanijiru Afrika kibatu kindo missa boru jalqaba fakenna dabate ture amma jetukko hagaje tukko dabate ture amma boru jalqaba wanti kun nagaan deemaa jira agammaa wanni irratti walii galanis jira wanni irratti walii ta'an wanti immoo irratti waliin ta'inis hin jira achirratti illee walii ta'uuf abdii jira abdii guddaa boombii miti kanama baasu lolaa miti ka baasu balleessuu miti ka baasu nagaatu baasa dipiloomaasiitu baasa karaa nagaatu baasa kun isaa hin fashaleessa jechuudha jecha sanu maaliif yaasaa jiran ummata taa'ee nagaan kursi irratti haasaa jiru lakani bombin dai jedani himun taw falfalata yuninin qonnan bultota cafe bullo qonnan bultota klasteranu gurme sudan senyi bokollo fi qamadi akawm shenif degersa taisa ajrachu beksem dablen degersas technology qonna oiru qonnan bultota kenani dawwete tijra gabas wajra remote communication gudna horro guduru wallaga mbete shometu kindes Yuneenin caffee bulluuq qonnaan bultoota godina horro guduru wallaggaa fi godinaalee ollaa giddu galeeffachuun sanyii filatamaa dhiyeessuun cinaatti deeggarsa sanyii boqqoolloos taasisaa jira. Giddu gala qorannoo qonna baakkoo fi dhaabbilee garaa garaa waliin ta'uudhaan teekinooloojiiwwan qonnaa ammayyaa dhiyeessuunis hojii gaarii hojjetaa akka jiru hojii gaggeessaan yuneenicha obbo Taakkalaa Namarraa kan dubbatan. Sanyii nuti barana godina torbaaf rabsine iddoo hundatti akkaataan itti biqileef haalli irra jiru. Sadarkaa guddaa sadarkaa galata namaa gashu waan ta'eef gammachuu guddaa nutti dhagahama nutis akka yuuneen akka qonnaan bulaatti qofaa otoo hin taane galii argachuutti qofaa otoo hin taane akka godina keenyaatti maqaa kan dhoosisu sanyiiti iddoo guddaa qabna waan ta'eef oromiyaan illee kana beeke. Galata guddaa nuu kennee jira. Kana malees dhaabbilee deeggartoota giddu gala qorannoo qonnaa baakkoo fi GIZ waliin ta'uun isa kanaan duraa caalaa xiyyeeffannoo itti kennuun hojii teekinooloojii qonnaa ammayyaa dhiyeessuun qonnaan bultoota fayyadamaa taasisuudhaafis hojjetamaa jiraachuun himamee jira. Qonnaan bultoonni aanaalee godinichaa muuxannoo walirraa qooddachuun teekinooloojii qonnaa ammayyaatti fayyadamuun oomishaaf oomishtummaa isaanii guddisuu qabu kan jedhan bulchaan godina horroo guduru wallaggaa obbo Birhaanuu jira. Yuuneenonni fi waldaaleen hojii gamtaa qonnaan bulaa fayyadamaa taasisuu fi akkasumas walitti hidhamiinsa gabaa uumuu keessatti gahee guddaa waan qabaniif kana xiyyeeffannootti kennuun karoorfatanii hojjechuu akka qabanis himaniiru. Yoo uummata kana jijjiirre yoo jenne uummata kana gabaa keessaa galchin yoo jenne uummata kana akka inni duroomoo barbaanne karaan riqichi yuuneeniidha waan ta'eedhaaf yuuneenii kanaati ol. Kanaan dura oomisha nuti oomishnu oomishuma gabaa gabaabaatti buna ashaboo mimmixatti bitannu turre garuu haa ta'u iyyuu malee amma akkaataa ogeessi nu gorseetiin sanyii baay'istuu kana bara baranaa bara 2012 nuu fidane 2013 kan galiin galu isa kana amma kunoo hojjetaa jirra wanta argamu kanadha. Sanyii qamadii kilaastaraan. Yuuneenii faana kan hojjennu oomishnee qonnaan bulaan lafa kilaastara godhee sanyii kana facaase bu'aa argateera maallaqaanis yuuneeniitti gurgura yuuneeniin immoo qonnaan bultoota waldaa maayii baasii irratti geesseeti qonnaan bulaa bira akka ga'u godha jiruuf jireenyi qotee bulaa erga gara sanyii kanaatti dhufneerra waggaa 4 baay'eetti jijjiiramatu jira kan buukii baankiillee baankii wajjin kaashii waliin beekne har'a. Qaamoleen dhimmi isaan ilaallatus qindoominaan hojjechuu qonnaan bultoota kana deeggaruu qabus jedhamee jira. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti miseensonni poolisii federaalaa ajaja kibbaa dhiigaa arjoomaniiru.
Gabas wajar remote communication ni motum mabulchin so magala robemmo ababayo kafene katan tukende seram. Misensoni polisi federala aija kibba magala robe kesa kupusifaman. Hoji idelesani nagenya biyak sufi olantumma sira kabachisun chanati adanno diga bakabu arjomne lubu bakenbune bararajadun lamile diga dabani rakatanif diga arjomaniru. Misensota polisi federala lakofsan ibatani fi fedisanitin diga arjoman kanin kesa tokotoku yadakennanin amana fi itigafatamma hoji idelesani gama motumaten itikenname bahun chanati. Hoji tajil lamumma kisatis irmachun geesani ra igamu baha akajiran dubbataniru. Iga kenu kote bayan itigamata. Malik, ane lubbun jirate namun haluji ha daunsa daiman budifatani unga chukan raran urimme kameka kami damajiran jechu. Ane kanati gamat namunni hawaan kenyate nagate etoi rakusani tira bilisayota gama chukudan natinagam. Hoganan. Misensota polisi federala damekibba butasa dafa komandar Ahmad Muhammad Gamasanitin hoji nagenya biya eksufi ulantumma sera kabachisu kesat waregama hanga arsa lubbu kafalut itigafatumma forane bane wantef digar jomun nuf homame tijerani garafula duratis digar jomuf kopao akatan himaniru. Masuati natachin lamakfal yetazagajin haili kamunachin gata izo. Nuti akakamof kenine biyavda abanet. Fedi Kenyan, edoka mijuse ne oji Kenya oje chajira. Thajajila tola oltumatin arjomin iga harra ega lekunis garaful duratis ittifumna. Enkatali batalini. Banki iga damego bat itigafataman hoji karora obbo Abdurrahman Muhammad Gamasanitin. Sababat dibe COVID kudasagalitin. Sagantan iga sasabu banki chimanin barnota ratika wasiture adan chitea kature himani. Lammin kamu iga arjomun lubbu lammile bararu akabu. Amaniru. Hatin deti akasumamun balagaragara hatin namun prasum ni garagara jetamuf diga ni barbadu. Nutis bakabakan sochone diga sawajira fakenya guya harra misens polisi federala ujintane akati do idit sochone diga sawajira cha. Bori iftanis azalati misens sota kanajala kanjiran nando bros jiru iddo sanu hayamarat demne diga sawabudaf kopi ra cha. Karena bakal jadi tidak mungkin juga di kerjauan lubuh habararu selanjutnya cat. Doktor Kabajalore Tartiste Shambal Lama Guya adunya kanara duan bukotani. Artist Lama Guya barakut segel digdemin sadet godine shawabaha ana adaliban baka dalo jadamuti elatani. Doktor Kabaja artist Lama Guya wagota jatami sadet tender bankesa. Fakiwan kuma kudani ol kasudan biota dunya garagarati agar si sasturanirum. Kesa yu fakisa harme ormiya jadani magamu gasoni fidin kisi fatota arti brati baka jalatamif akka jalatamif nihimama. Artist laman magala bishoftu kesati galeri arti Afrika jadamu banatani. Fakile mimit ago kanina ka muka goga bala rifinsa bile dotafi. Kankana fakatan raboj aman yokan mo kafaman bay etu achi kesatar gamu. Kesumatu fakilena ada Oromo nanawada dagar sisan galeri kana kesaba inanar gamu. Dr. Kabajaloret artist Shambel Lama Guya nama goga bile darati. Faki kasu bersisanit asi jad ame hima mafi obesutu gabasim. Wagota erat afo gumarti faki adata ene ummata sanita yajala kantureni Dr. Kabajaloret artist Lama Guya duana dunya kanara buk ochu sanitin gadda sanit agami presidentin motumana no oromia bashumali sabdi saibseni. Artist Lama Guya adadud afi nyumman ummata oromo ummata Ethiopia adunya burata kabekamu darbeso juwan arti e nyumma Afrika ulkasani mulisanin kumataman gumachudan Ummata Kenya fi akasumas nama Afrika tifi olma gudda olanin ajadani. Fakke nyuma saan hoji arti fakki kesatik abanisi barabarani kan yadatamu akata esi. Presidentin motumana normi abushuman lisabdi saibsoniru. Duan bukocho artistik Ali Kanan mati frotan dink sifatoto motoromofi. Ummata biya Kenya undafisi jajjabin hawaniru. Oduu biya la kisammo kaadi mamtoni filannu Amerika kutale filannu chaan murte sota anrati tiyefa chaaturu jaramim.
Baini flatotas kan barote darbanira addeto nise hima majra gabas midali adunya galagara awal Hussein to akatan tikindese. America is a place for everyone. Filannon America garabokonna dumaticha ajra kadimam tonnes dulana filadatin sardamarajru ijagurri lemile America sala kan andru arabi fadete en filannicha aftiye fanno addakenu sani gabasale nemulisu filannon kara postati rawata mudurse kan egalameyo tau hangamma tislemilen milena jata matan sagale kenaniru bayin kunis akalakof europa barakuda sagal 08 boda isawlana akate imamira amma guyan falmit umura sagale nitkenamu onkolle sidigdemi afur kiptata band futi woluma galattes lemilen milena dibafi milena shantamatan sagale akakennan tilmamamera kunis bayina filattotatin filannowan america barota darbanira kan barana addata jedamera amma kadimamton humna gutun dulana filadarratti fulle fataniru kutale tokkotokkotte de gartota giddutti walitti garifannan umama akajurusimamera President Donald Trump akuma barame qajelfa mafayya dabile fayyatin behichapsun kuta New Hampshire tede gartot sani gidduti argaman dubbi sani garacalus murkata sani Joe Biden ke qurratti tiyefatan We've done more Bati wana furtami torban ke setti wani dojenne wan Joe Biden waga furtami torba ke setti ojete ojechuda Joe Biden ammo kutale de garton Trump teddu matu jedame tellama mumke sa tokko kantai Pennsylvania turan Trump ani namota biye kana ke setti ramfatamani turan bakka bo Garu ammo battaluma filatamet namota irramfataman irramfata Presidenti tana America kantani fi ammas itana Trump ta uf dorguma kanjiran Mike Pence dulicha cimsani itu faniru hatu male gorsan ulana nisani fi hojjetton wajira sani isano jin walittedenya gudda qaban virusi coronatin qabmaniru taus dimich Mike Pence in dulana filadda North Carolina tkarur fatan rahinan bifne Under President Donald Trump Ogatsa President Donald Trump jalatti pati wona furtami torban hundu kanu jituran kambua qabataman itgalmay turan wadam bati furtami torba kanu Presidenti tantu tauf Parti Demokratin kan kalimaman Kamala Harris gocha Mike Pence kanak ekaniru kun tae jadani virusicha ummatichati tatamsasuda hoggansai rais wan egamu mitijadan koredu lana filatda Kamala Harris ke saiz namon virusichan kamaman akajirani mamera kan hordofun sagantandu lana filatda karorfami hakamera kajelfamoni virusi corona kama undanu kabajamu wankabuf saganticha hakusani dubbatu Kamala Harris kajelfama behi kabajuk ap nutisirnano jirra olchajir amalaga Kenyan notifakenya tawqam Torban tokko filanni chafa fekun morkatto taf daram murte sada filanno America ke isette kutalen swing state jedamun be kamanjiru kutalen swing state jedaman kunnen party kame fi yude garsada bi kanin qabneda injifata filanni cha murte su ke isette garu dollar na qabu Wisconsin Florida Ohio Michigan North Carolina Arizona fi Pennsylvania kutale injifata filanni cha murte su ke isette gahe gudda qabanida kutan hawata tourism be kamukun Wisconsin jedama filanno barakuma lamaf sadde fi kuma lamaf kudalamatin kadimama party democrat kantan barack obama injifanno gudda kanitte gonfatanida kutan kun filanno barakuma lamaf kudajatin garu kadimama party republican kantan donald trump if sagale calma kenne bersisan university wisconsin aaron winshake wisconsin barana gara democratota tedebu dande sijedu i think that biden will win akaya dutti wisconsin itti biden injifachu danda garu gara garuma murasanta gara garuma qaptishani hanga torbatin jechuda new york bakkadalota president Donald Trump tatus calmat fudatama kanqaban Joe Biden tahutu himama akka gabasa CNN tikutale murteso akka Florida fi Ohio tis sagale ummata durse sasabmen Joe Biden dursajiru mallaqni dulana filadda ummata rasa sasabmes Joe Biden filannichan milkawa akka dandan agar si sajada majra koredu lana filadda Joe Bidenin dollar million dibisadi fi million sodomi tokoyo litqabamu kore Trump namo dollar million dibalama fi million digdami saditu sasabme kunis de garsa ummata qaban agar si jada majra tato won filmot hollywood fi wellston biyetti be kamon hordofto te heddu qabanis filanni charatte di ba umudan daw jada mera clint eastwood kid rock Aisan Washington, Stephen Baldwin, John Voight, Kanye West fi kanneen biroos artistoota beekamoo Trump akka injifatan ifaajaa jiranidha. Duulli na filadhaa Joe Biden televizyinootaan darbu taatoo beekamaa Hollywood Brad Pittin kan dubbifame yoo ta'u Jay-Z, Taylor Swift, Alicia Keys, Cardi B, Leonardo DiCaprio, Beyoncé fi kanneen biroos Ameerikaanota dinqisiifattoota hedduu qabanii fi Joe Biden wajjin dhaabbatanidha. Dawto tikenya gara odefno businessi saate kanaf qabannete cena odefno businessi wajjin mostriyotnetu mudafargamte cirtawita fese baganeganefte
ሪፍኖ ቢዝነስ አቲፍ የጋዳውቱን ሲጋጅሩ ደሞ ትግርጉዳ ቀበተ ጭርታ ይሮጋር ሲፈጥ አይ ገለቶም ከበጀሙ ማሚልቶ ተከኝ ባንኪን ቢያለስ ኢትዮጵያ ኖቲውን ብሬ ዱራኒ አባ ኩዳኒ ሸንተማ ፍዲባ ኩቱማን ጉቱ ታራዋን በከቦ ሱፊ ኖቲ ብሬ አባ ዲበለማ ሃራዋ ኢፎም ሱኒሳኒ ያደተማ ባንኪና ዋሽስ ሐዋስኒ ቡአባይ ተኩመለ ማለቃር ከሳጅሩ ጅጅረቹ አከረንዶፍ ደሜወኒ ሳሁንደት ተጃጅለስ ያታፊ ሰፍሳከኖፍ ቆፒ በርባይስ ጥሙረ ገረሁጂት ከንገለዮተው ከነጭናትስ ማሚልቶን ኬኛ ኖቲውን ብሬ ሃራ ደኝሳኒ ጣርገቹ አከረንዳን ተጃጅለሳ ማሽኖት ኬኝ ኤቲኤምን ኤሳ ከጅሩ ይብሳ መትከኝ ቡረቀ ጀልፎም ባንክ ቢያልሳቲን ተጃጅል ከንከነ ሙተው በክተኒ አከ ተጃጅለምተን ከበጃን ዋምጨ ሲኒ ደስና ማምልቶ ተከኝ ተጃጅለ ባንክ ደለህን ቀምን ፈየደምተኒ ፍስ ጉትማን ጉቱት ቀጅልቶወን ሴረሸሪያ ቡረ ጎደቹላን ከራ ተጃጅለ ባንክ ደለራ ብልሰተ ኢክላስ እሲን ተጃጅሉፍ ቆጲ ተውከኝ ሲን በክሲፍና ባንክ አዋሽ ስፖንሰር ከኛ ባንክ አዋሽን ጉዳገለተ ይፈና አከምጅርቱ ከበጀምቶታ ዳውቶ ተከኛ ወሪፈኖ ቢዝነስ ይሳከና ወሊን አንሃዊታ ፈሳቲ ሀንገጡምራቲ ንወሊን ቱራ ኢትዮጵያ አቲ ሶቺን ዲነግዴ ደሜ ቱሪዝሚ ሰበባ ወይረራ ቫይረሲ ኮሮናቲን አዳንጭቴ ቱሬ ኤገሉይሳ ሚኒስትሪ አዳፊ ቱሪዝሚ በክሲሴ ሚኒስትሪ አዳፊ ቱሪዝሚ ዶክተር ሩት ካሳው መጋላ ባህር ዳር ፍንጫት ኢስ አባይት ያርገሙን ሶቺ ቱሪዝሚ ኤገልሲ ሰኒሮ ስርነከነረቲ አንጎኒ ፌደራላ ከናኑ አማራ ወልዳሊን ዳወቺ ፍቶታፊ በከቡቶኒ ሆቴሎታ አርገመኒሮ ደሜ ቱሪዝሚ ኩድነ ዲነግዴ ቢያፍ ዶላር ቢሊዮን ሰዲቅ ወደከ ቀቡዮተው ባቲብቶት ሳራ የገሌ ሶቺን አዲም ሰዳውና ፊዳውቺሱ አዳንጭቱኒሳ ንያደተማ ከናኒስ ብየቲን ዶላር ቢሊዮን ተኮት ዲያቱ አከደብዲስ ኢብሰሚራ ደሜ ቱሪዝሚ ሰበባ ቫይረሲ ኮሮናቲ ላፊ በከድራት ዴቪሱ ፊቱም ሲቃሙሌ ሁንዳ በርባች ሳደጀደሜ ጉያነ ያነ ቱሪዝሚ መርሳ ኩዳቶር በፋን መጋላዳማቲ ከበጀሜራ አያን ቸራቲ አቦቲን ገዳ ሃዶሊን ሲንቄ ኦገንቶኒ ኦላኖፊ ኬስሙኒ ገራገራ አርገመኒሩ ሚዳዊረሪ ቫይረሲ ኮሮና ደሜ ቱሪዝሚ ረትጌሴ ሃለከሚኒ ዶድራት ዴቪሱን አከደንዳሙፊ ደሜሌ ቱሪዝሚ ሁንደ ጉድሱ ሃለደንዳሙ ረቲ ማሪያ ተማቱጅራ ከነመለስ ሆቴሎኒ ሃላ አከሚን ፋይዳ ቁልቁልና እሳ እገቴ ዳውቶት አፍከኑን ኢሳን ኢሳን ሲመቹ አከቀበን ረቲሲ ማሪያ ተሜራ ከበጀሙ ጉይቻ አደከንታሱ ደሜሌ ጅረንኬሳ ሚዳዊረ ሪቫይረሲ ኮሮና ረቲጌሴ ከንጌሴ ተኡፊ ገይ ቱሪዝሚን አከብያለ ሳት ቀቡታውኒ ሲማሜራ ጀቹን ኦቢኤን ቱጋባሴ ኤጀንሲን ቢታፊ ዳበምሲሳ ቀበኛ ሞቱማ ናኖ ኦርሚያ ራውዮጂ ኩርማነ ተኮፋ በረኩመለማፊ ቁደሰዲ ቃሙሌ ቆረፍደቶ ተወሊኒ ቆራታጅራ ጅጅራም ቢየቲቲ ኤገለም ሚልከሱ ፋንቂኖ ተመኖጅቻት ሙለተንፍሩፍ ወጂ ኩርማነ ጀልቀባቲን ቦዋጋሪን ቢታሚሻሌፊ ጉርጉርታን ከነርገሜተው ዳይሬክተር ኦላናን ኤጀንሲቻ ቦገመቹ በቀላ ሂመኒሮ ኩርማነ ጀልቀባ ከነቲሲ ቢታሚሻሌ ብሪ ሚሊዮን ዲበቶኮፊ ሚሊዮን ሸንተ ማብቱፍ ካሮርፈሚ ብሪ ሚሊዮና አፉርተሚ ሰገሊን ራወቹን ደንዳ አሚጅራቹስ ኦቦ ጋመቹን ኢፕሰኒሮ ቢታን ሚሻሌ ብሪ ሚሊዮና ዲበለማፊ ሚሊዮና ሰዴተሚ ሰዲ አሞ አዴምሰ ቢታይራ ጅራስ ጅራኒሮ ጉርጉርታፊ ደበምሲ ሰሜሻሌ ቲንጆተን ሰደኒን ብሪ ሚሊዮና ሰዲ ጥቃሽን ካሮርፈሚን ብሪ ሚሊዮና ሰዴት ራወተሙ ሂሙን ራዊኖጂ ቢታፊ ጉርጉርታ ጆተን ሰደን ደርበኒ ኢላልሱን ገባ ሰዲያት ረቲሲ ማሪያ ጻማጅራ አከገ ስንዲያቲ ሙልሱቲ ዳበምሲ ሰሜሻሌ ረቲሲ ረኮን መንኩሳ ጅራቹኒስ ኢብሰሜራ ዩኒየኒኒ ከታ ሙዱቃ ቆና አምቡላን ኦምሸቡና ቁልቁልነ ቀቡ ገባላፍ ኤሱፍ ደገርሰ ታሳን ጅራጀዴ ኦገና ዩኒየኒቻ ቦ ሙስጠፋ አባቀኖ ወልዳሊን ቆና አምቡላ ኦምሸቡና ገባ አዱኛ ረቲ ዶርጎማቴ አከዴ ሰኒፍ ሆጂኑ በኖ ኡሙ ሃንገገዲቲ ሆጀተማ ጅራስ ጀደኒሮ መንግስቱ አኩማቱ ቅንዴሴ
godina jimma magala garotti kanargamu union in katamruga ergon defame wagota afurkalla ko seyotawu waldota kuda sagalin garho jitti kan seneyotawu yiro amatti waldale jatamishan horachu dandeera union ichi konnambultota walin tawne omisha bunakulkulina saygate gabab yalatif ergurratto jeta hoganan union in katamruga obbo mustafa abbaqanno union ichi omisha kulkulina qabu konnambultota rafude halef tomina qabun gabati barbaduni gati madalawatin gurgura jadan gabab yala ramu gaba olana tay barbade lakkin gurguru woni gadi busegen lakkis tinguru fana ko se bulana kanakan tukurkur lefate iftoman gitsim fateen buyaw yara wan koppes video dan malin karasame jara ergamature fakkanatin kullay bun gatin kunna wattaw jede undawlin dromina nannon chala kanan anjere jere gati olana te gute percenti kudan rakuta Konnambultoonni gurmaa'uun yuuniyen icha waliin hojjetanisiin fayyadamummaan isaanii qulqullina oomisha isaanii irratti akka hundaa'us obbo Mustafaan himaniiru. Qonnaan bulaan ijaaramanii gara waldaa hojii gamtaatti ijaaramanii yuuniyenii kana jala jiran akkaataan fayyadama isaanii akkaataa hojii isaaniitiin ta'uusa. Qulqullina baay'ina qulqullinaaf baay'inaaf baasii hirrisuu qofittiidhaan kana sadan qofittiidhaan iyyuu dorgomaa ta'anii. Sirriitti miseensa isaanii tajaajiluu danda'u. Bulchaan aanaa gommaa obbo Toofiqaayaa sosochii yuuniyeniin kattaamudugaa oomisha bunaa waldaaliyaanichaarraa fuudhuunee gabaa alaaf dhiyeessu irratti taasisaa jiru bu'aa gaarii argamsiisaa jira jedhu. Qonnaan bulaan waldaadhaan gurmaa'ee buna qulqullina qabu waldaalee isaatiif dhiyeesse waldaalee isaatiif buna qulqullina qabu dhiyeessu sana gara gabaa biyya alaatti geessuudhaa wajjin wal qabatee sochii bal'aa kan gaggeessaa jiru yuuniyeniin kattaamudugaati. Kanaaf sochiin karaa yuuniyenii kanaan gaggeeffamaa jiru akka aanaa keenyaatti bu'aa gaarii buusee jechuun hin danda'ama. Hooggantoonni waldaalee fi qindeessitoonni yuuniyenii qonnaan bultootni oomisha bunaa irratti bobba'anis ta'e waldaaleen qonnaan bulaa oomisha qulqullina qabu dhiyeessuun guddina yuuniyenii fi jiruuf jireenya isaanii fooyyessuu fi hojjechuu akka qabanis himaniiru. Waldaan waldaa kan fakkeessu qulqullinaan hojjechuu harka keenya. Gara miseensa gooneetii yoo hojjenne birrii waa argatu isa argatu sanaan qulqullinaan hojjenne yoo kennine miseensa eessayyuu hin deemu naggaadee biraas hin jiru maaloo hin socho'u nu bira sirriitti galcha. Jalqaba duraa buna keenya gabaa irratti beeksisuudha. Inni lammaffaa qotee bulaan kan keenya akka inni buna qulqulluu oomishee buna qulqulluu kana waldaatti dhiyeesse waldaan kun immoo buna kanammoo gabaa addunyaatti dhiyeesse. Akka inni salfii gabaa addunyaa keessa galee qotee bulaa keenyaaf jijjiirama bal'aa boru gatiin bunaa kun gatii gaariitti of gurgurame qotee bulaan keenya kun sirriitti buna isaa gatii gaarii gurgurate jijjiiramuu danda'a jenneetti kan waldaa kana dhaabbanne. Yuuniyeniin qonnaan bulaadhaaf uummataa jedhee kan dhaabbateedha malee ofii isaatiin of guddisuudhaa jedhee masraabeetii of guddisuudhaa jedhee dhaabbate miti jechaadha. Kanaaf qonnaan bulaa kan keenya buna gaarii ta'e buna bareedaa ta'e. Funaanee gara warshaa isaatti dhiyeeffate gabaa gaarii akka argatu. Yuuniyeniin kattaamudugaa qonnaan bultoonni oomisha qulqullina isaa eeggate akka dhiyeessaniif hanga sadarkaa gadiitti leenjiin hubannoo uumuu aanaalee garaagaraatti kennamaa akka jirus ibsameera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoo biizinasii sa'a kanaaf qabannee dhufne kan hangammaatti daawwattan ture nu daawwachuu keessaniif guddaa galatooma. Olaan odeeffannoo biizinasii sa'a kanaa xumureera. Galatoomii hawwii.